Fanne ka kennee hin fixanne, arjaa kiyya sitti hajamne. Yaa Rabbi nu badhaas, yaa Rabbi nu badhaas, yaa Rabbi nu badhaas. Leeylatal Qadrii soomaan jirra, ta'abiin jirra, ta'abirraan ta'abii dabalanne. Yaa Rabbi, waan ta'abii tana maraa nurraa hiiku yaa Rabbi nutti kenni. Waan ta'abii tana maraa nurraa hiiku yaa Rabbi nutti kenni. Kennaan sunne yaa Rabbi nuu kenni. Aamin, aamin. Abboo, bakka marattuu warra subhaanallahi biyya tanaa fi dubbiin ati dalayde tun kayrii taatu Rabbi si haa taasisu. Rakkoo hongee beerana biyya keenna muudatee, baranaa buqqa'ee garanaa buqqa'ee, heeyyummaan biyya keessa nama kaafte, abboo daangaan tana nuu haa taatu. Martuu mana ufiititti haa galu. Ka barandaa taa'ee nama kadhatu martuu ka duroomu haa ta'u. Aamiin. Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin. Ka hajaatu na hafe, hajaa himadhu qaba jettu jira. Eegasii hin seenayin. Waan akkanaa osoo guyyaa sanii madhee jette. Way seenayta? Mee namni seenaa jettu. Akkana. Ta ayyaa deebitaan itti gahuu dadhabellee, ta eegasii seenayullee, takka osoo hin seenuyne, ta booda yaadadheetini waan tan akkana jecha qalbii keessa na yaatan takkattiin kan hafne maraa Rabbi nuu haa ta'u. Maraa Rabbi nuu haa ta'u. Yoo murtii namaati, namni tokko maasiyaadhaaf Rabbi isa miidhe fakkaatti. Maasiyaafii miti. Rabbiin keenya si laaluufi. Ashaddul balaa al anbiyaa. Mokkortiin jajjabni nabiyyoota jedha. Rabbi si mokkoruun kayriidhaaf. Si miidheetii miti. Waan Rabbi sii qoode nama jaalatu Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Aamiin. Martuu aamiin. Ka jaarsaallee aamiin. Aamiin, aamiin. Gammachuu Rabbi nu haa galchu. Insha Allahu boodallee itti deebinee Rabbi kadhannaa, amma takkaaraa haa goona. Salaata kanan salaan namoon dhiifne. Yoo dhiifne hoo? Du'aayinuu bakka nuu buuti yoo dhiifne hoo? Masjida kana ijaaruu yaadeeti, Rabbi si haa kennu. Namoottu ammas 200,000 kennee masgiida kana namni ijaaruu barbaade, ana akka Rabbiin si xumursiisu Rabbi na haa taasisu jedha. Aamiin. Rabbi isaa haa ta'u. Rabbi isaa haa ta'u. Rabbi isaa haa ta'u. Achi dhaqi, mee deemi. Achi dhaqi. Ka bootaaf lolu san bira dhaqi. Waa fuutu malee hin deebiin. Walau mobaayila maa irraan fuun. Fuutu malee hin deebiin. Ima waliin dhiibu. Sa'aatii san irraa naa hiiki. Dhiisi, dhiisi, lakkii, lakkii. Edaa qaraa garaan naan kennine. Isima bu'u kaate harkaan qabe inni qara. Awwaan hiike si ammoo. Rabbi itti haa kennu. Rabbi itti haa kennu. Si maraafuu Rabbi haa kennu. Amman salaannaa miiree salaata nu haa gaggabaabsanii. Insha Allah ilaani faa'ila dayfa.